Gaggeessitoota mana amantaa biyya lallabaa Shawaa Lixaa biraatiin naaf gahaa. Har'a immoo paartii itti aanu kanatti waan isaan naan jechaa turanii fi mana kiristaanaa jige ijaarra jennaan maal akka isaan jedhanii ragaadhaan isinitti fida. Na dhaggeeffadhaa. Eebbifamoo Abbaa Gabri'eel biraan naa gaha. Ajaja Abbaan Gabri'eel ajajan hin fudhannu jechuudhaanii waraqaa iyyataa nuti achitti geessinee maal jedhanii akka isaanii nutti deebisanii na dhaggeeffadhaa. Waraqoota kana hundasaa ilaala. Hundasaa tokko tokko ragaadhaan itti deema waan ta'eef. Iyyata kanaa ilaala. Iyyanni kun maal jedhaa? Mahabara tokkotu mahabara keenyaa jechuudha. Mahabarri kun waggoota hedduudhaa fi gara bahaa, gara Gondar, Gojjam kana keessa naanna'ee mana kiristaanaa kufee ijaaraa ture. Yoo xiqqaate mana kiristaanaa 400 ol ijaareera jechuudha. Dhuma kana irratti hojii gaggeessaa mahabara kana waliin haasa'uudhaan maal ta'a mana kiristaanaa Oromiyaa keessa jiranii yoo ilaalte jennaan Oromiyaa keessa kan jiranii nama nu hojjechiisanii. Gaafa nuti misooma hojjenna jennu waa biraa barbaadu. Gaafa nuti mana kiristaanaa deeggarra jennu seeraan namatti hin deebisanii jedhama. Eeshi haa ta'u mana kiristaanaa qulqulleettii Arseemaa hoolotaa keessatti argamtu karaa hojii gaggeessaa yookaan immoo bulchaa mana amantaa sanaa wajjinitti haasa'uudhaan abbaa gaariidha. Abbaan suni mana kiristaanaa sanaatiif waan barbaachisu guutame. Bakka sanatti Abbaa Gabri'eel wajjiniitiin wal argine hojii gaggeessaa mahabara kanaas wajjin argee Shawaa Lixaa keessatti manni kiristaanaa dadhabee jira, kan deeggarsa dhabee jira, kan qiddaasii dhabee jira, kan hundumaa dhabee jira waan ta'eef kottuuti ati iyyata barreessi agarsiifati kotti fidi. Isaan immoo ilaalanii nattaa'aa barreessani ani immoo siniifan eeyyamaa jedhan Abbaan Gabri'eel. Abbaan Gabri'eel akkas nuu jedhanii eebbisaa nurraa ati haa bulu. Amma nuti biyya lallabaa Shawaa Lixaatti akka jennee barreessine ilaala. Akka jennee barreessine ቀን 2ኛ ወር 2017 ዓመተ ምህረት ከላይ በሪሱ ለመጠቀስ እንደተሞከረው ማህበራችን ዝክረ ጸዋለ ጽድቅ መንፈሳዊ ጉዞ የሚባል ሲሆን በአዲስ አበባ ሀገረ ስብከትና ከምዕራብ ጎንደር ሀገረ ስብከት እና ከሌሎችም ሀገረ ስብከት የእውቅና ሰርቲፊኬት ያለው ሲሆን ማህበሩ በምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት ማህበሩ በምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት ወልመራ ወረዳ ቱሉ ሀርቡ ገዳም ጎለጎታ ቅድስት አርሴማ ገዳም ወፍጮ 1፣ የዳቦ ማሽን 2፣ የሻማ ማሽን 3፣ የጽዋፍ ማሽን 4 ያበረከተ ሲሆን ማሽኑ ወደ ስራ ለማስገባት የማብራት ችግር እና ገዳሙን በተለያየ የልማት ስራዎችን ለማገዝ ህዝበ ክርስቲያኑን ጉዞ በማዘጋጀት ገዳሙን በማስታወቅም ከፍተኛ ስራ ስላለብን በጠቅላይ ቤተ ክህነት የማህበራት ማደራጃ እና ምዝገባ ፍቃድ ተቋም የጉዞ ማህበራት ጉዞ ለማዘጋጀት የሀገረ ስብከቶች ፍቃድ መያዝ ያስፈልጋል። አንድ ማህበር ወደ አንድ ሀገር ለመሄድ ወደ አንድ ደብር ለመሄድ ምን ያስፈልጋል? የሀገረ ስብከቱ ፍቃድ ያስፈልጋል። ካለ ፍቃድ ገብቶ አይወጣም። እንደ ቤተ ክርስቲያናችን ስርዓት ማለት ነው ያስፈልጋልና እናንተም የምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት ትብብር እንድታደርጉልን በምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት አድባራት እና ገዳማት ጉዞ በማዘጋጀት እንድናስተዋውቅ ልማት በመስራትም ቤተ ክርስቲያናቷን የጎደለውን በማሟላት እንድንቀሳቀስ ፍቃድ አድርጉልን፣ ፍቃድ ስጡን ጀዴ ጋፈታ ማህበርሪ ኩኒ ማል ጀዴ ኤየማ ብቻ ኑክና አከኛ መድኃኔዓለም ያምቦ dhaqnee seennee tajaajilamni akka baanu mahabarri kun teessoon isaa Finfinneedha. Dhaqnee seennee barakati furannee akka baanu maaliif gaafa namni mahabaraatiin dhufu gaafa makiinaan dhufee dhaabatu dabriin sun eessaa dhuftan jedhee gaafata. Zabanyaan eeyyama keessan jedhee gaafata. Eeyyama nuu kennaa jedhe mahabarri kun ሀገረ ስብከtii kana gaafate. Xalayaa kanaatiin jechuudha.
Kan kanaan dura hojjenne sartikeettii adda addaa kan gadaamii Arseemaa hoolota irratti fudhates jedhamee waraqata eeyyama gurguddaa Arseemaa irraa sartikeettii kennameef bakkeen adda addaa sartikeettii nuu kenname baay'eedha jechuudha. Gara 10 waan ta'eetidha. Kana akka marmartanii ilaaltanii dhugaa ta'uudhaaf dhugaa ta'uu dhiisuusaa maabara keenya ilaaltanii akka eeyyama nuu kennitanii nuti immoo bataskaanaa lixa shawaa keessatti argamu ni ijaarraa jedhe gaafannaan maal jedhu waraqata kanaa natu geesse barsiisaa tokko wajjiniitiin geessine itti kennine maal godhu achuma kaanii ብለን አይ እኛ እንደዚህ ያለ ስራ አንሰራም የምን ፍቃድ ነው የሚሰጠው ፍቃድ ዋን ጀደሙ እንጀሩን ከኒኑ ማለጂ ኑት ድፉ ጀደኒ ማህበረ ካና ዴቢ ኑራቲ ጀደኒ ማህበረ መነ ክርስቲያና ወጎታ ኩለሸኒ ኦል መነ ክርስቲያና ጃራ ቱሪም ማለቀሳትን መነ ክርስቲያና ከነ ጃሩ መነ ክርስቲያና saddeettamaa ol kan inni ijaare ofii kooti dhaqeera guzoodhaan kan maabarri kun ijaare kan maabarri kun dabrii sana gargaare yeroodhuma dhiyoollee qorroo kidaara martii kun masfara sulultaarra jiru lafa dhabani baskaani sun mana ijaarame lafa dhabnaan maabara kanatu lafa biteef birrii kennee bitadhaa jedheen kan hojjennaan linni shawaa hi'ii jedhani agarte amma namoota akkasiitu dhaarii mana kiristaanaatti kan dhaabatu mana kiristaanaa jigetu jira mana kiristaanaa tajaajila dhabetu jira kan of danda'uu dadhabe jira lakki akka nuuf danda'u goona gaafa jennu hi'ii jedhani isa yoo xiqqaate ji'a 3 bira tursiisa waraqata kana ta'uu dinnaan nama waraqata kana isatti biratti dhiisee dhaqinaa fuudhinaa fidi jedhee fudhadhe amma deebineetu indagana isatti deebinee maabarri kun gara lixa gondoritti baskaana lama ijaaraa jira jechuudha amma kun eessaaf lixa shawaa keenyaatiif ture bataskaana baadiyyaatiif ture kun immoo itti gaafatamaan isaa hojjegeessota lixa shawaarra jiran kan bataskaana geggeessan jechuudha. Maal goonare kana caala akkamittiin isin hin komannu bataskaana gubate deebi'ee ijaaramu bataskaana jige deebi'ee ijaaramu bataskaana diigame deebi'ee ijaaramu bataskaanni tajaajila deebi'ee tajaajilamu gaafa jennu hi'ii jettu akkamittiin isin hin komannu nun komatiin ammoo akkamittiin jettu wangeelli qulqulluun maal jedha akkamittiin nama komachaa ooltu cubbamaan cubboo jette tajaajiltimi isa seeraan tajaajile jedhi ittimi jedhamti wangeelli isa isinitti maa jirra Yohaannis cuuphaan Heroodis mootiitti hime sirrii kee miti jedheeni sirrii keessa miti gaafa isiniin jennu lakkan dirqama sirriidha jettanii lolan kaasinaa dogongora keessan beekaa dogongora keessan isinitti maa jirra mana kiristaanaa keenyaaf hin taatan kan isiniin jennu kanaafidha anda dhabee si'a meeqa achitti deddeebi'ee balbaloon na seensisuu kan diddeen ikkoo isinidha bataskaana ijaarra nuuf eeyyaman bilbilallee bilbileera qeestaamirutti bilbileera qeestaamiru isaan jedhetti bilbileera malaaka salaam isaan jedhetti bilbileera barsiisaa fiqaar isaan jedhetti bilbiletti meera teelegiraamiidhaan ergeeraaf namni deebii namaa kennu hin jiru abbaan Gabriel manna ijaaramu jedhaniitu bataskaana babal'atu kiristaanni jajjabaatu jedhaniitu isaan olii gadee kaatu asiit immoo hi'ii jedhaniitu mooraalii nama cabsu jechuudha amman gadeenatu beekaa bataskaana rakkoo bataskaana lixa shawaa keessa waan hin beekufani bataskaanonni baay'een jalqabamanii hafani sana ijaarsisuudhaaf ture kaayyoon koo kana ture garuu maal godha karaatti nu deebistani kanaati ammas linni shawaa anaani hamaanatti dubbachuu dhiisaati bataskaanotaaf dhaabadhaa tajaajiltoota kabajaa istiraatejii keessan jijjiiraa amala kaakatii keessan jijjiiraa sammuu keessan diktaateriin ta'inaa gulbatanyaan ta'inaa qeesii taatanii gaggeessoo taatan gulbatanyaan ta'inaa booskiidhaan nama dha'uun kajeelinaa tiitinnaa sinirraa barbaachisaa tajaajiltoota waajjira mootummaatti nama fiiskisu poolisiitti dawwalanii ebeluun hidhi maal barbaachise amma naatiin faayilii koo fattashuun keessan maaltu barbaachise faayila sin bukkeedha qaba garas gatii keessan irraati faayila koo fattashuun maaltu barbaachise maal aanannatti dawwaltanii dhufu waajjira keessan maali wal kabajna malee wal sodaanna maali adda waaqayyo hundumaaf sheernaa